Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wanni ati barattu, wanni ati dhageeffattu Qur'aana Rabbii haa tayu. Hedduu dargaggeessaaf dargaggeetti qalbiin isaanii nashiidaan fuudhamteetiin jirti. Qalbii dargaggeessa hedduu nashiidaan boojiteetiin jirti. Qur'aanni bootaa dhabe jiran. Namni Qur'aanaan oode Qur'aanni baratamaan jiru, Qur'aanni qara'amaa hin jiru. Gaafa Qur'aanaan ooduun dhufte, gaafa barnoonni Qur'aanaa hafeetiniin jedhe, addunyaa sitti dhiphataa beeki. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Namni Qur'aana hin qaraane, namni jireenya isaa keessa Qur'aanni hin seenin, jiruun isaa dhiphoodha jedha Rabbi dubbatee Qur'aana keessatti. Jarana, namni Qur'aana dhiise, wallaahi Qur'aana dhiise, nashiidatti deebite addunyaan akka jirtu. Namni bar Qur'aana barate, من قرأ حرفا من كتاب الله, alif yoo jette 10 qabda. والحسنة بعشر أمثالها. Rabbi hareetumaan simatti gadi naqeetumaan khayrii si barreessa yoo ati Qur'aana baratte. Haga nashiidaa haffadettee cinqamtu, Qur'aana Rabbi haffadi. Siyyuu haa dhibu, yoo si dhibellee Rabbi bira sadarkaa guddaa qabdaa beek. Jarana, Qur'aanni guyyaa qiyaamaa wayta manguddoon takka guyyaa qiyaamaa argamuu hin dandeenye, فإن القرآن يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه. Manguddummaa ilma namaa kanaa dhaabata. Jaarsummaa Qur'aanatu sii dhaabata. Nama Qur'aana Rabbii qara'u, nama Qur'aana Rabbiitiin haasawu, Rabbi malakaa biratti isa dubbata. وذكرهم الله في من عنده. Ebeluun mucaan akkanaa akkanaa, mucattiin akkanaa akkanaa Qur'aana Rabbii qara'aa jirti, Qur'aana Rabbii barataa jirti jedhee Rabbi waan keessirraa dubbata. Abboo, maaliif nashiidaan akkanatti nu shaagalte? Maaliif Qur'aanaaf bootaa kennuu dhabne? An dhugama isiniin jedha, meeqa keessantu guyyatti mee Qur'aana qara'ee oola? Fuuluma tokko, fuula lama, juuza tokko, walakkaa juuza namni qara'u jira? Yaa jara keenya, Rabbi haa sodaannu. Qur'aanaan ooduun kanuma kabiraa hin sahina. Gaafa ati Qur'aanaan ooddee Qur'aana lafa keetteetiin hin jette, Rabbi lafa si kaaya. Xiyyeeffannaa keessan nashiidarran godhina. Hedduun shabaaba lafaa dhufu nashiidaa baasuuf cinqama. Nashiidaa baasutti Rabbi sin ajanye, saniinillee cinqamillee Rabbillee siin hin jenne. Qur'aana baradhu. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Caalaan namaa, filatamaan namaa, nama Qur'aana Rabbii barate jedhe Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Qur'aana bar jinniin namaa miti. إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. Jinniin akkana jette bar: Qur'aana ajabaa Rabbi nu dhageessise, haasa'u ajabaa jette, ka qajeelluma ajaa'ibaatti nama qajeelchu, ka karaa haqaarra nama kaahu. Maaliif Qur'aana kanarraa fagaanne, nashiidaan nu shaagalte jechuu barbaadeeti. An umriin narraa dhumeetiniin jira. Amma nama guddaadha, dargaggeessa waggaa 25, waggaa 30, waggaa 40ti. Kana booda ganaa gaddeebi'ee baradha. Ee, gaddeebi'ii baradhu. Sahaabaan Nabi Muhammad bar hedduun isaanii eeguma amananii gugurdama kanatu Qur'aana qara'e. Qur'aanaa fi abaacaadhaan tokko miti beek. Qur'aana guyyaa qiyaamaa fooqii ittiin kortaa beek. اقرأ وارتق siin jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf Qur'aana haa barannu. Xiyyeeffannaa hedduu keessan nashiidarra keettan kana irraa kaasaa isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة